Dilbata kaleessaa naannoo sa'aatii 7tti magaalaa Sabbataa Lamganaa ganda Duwwaa lamatti gamoon ijaaramaa ture jiguun namoonni 4 lubbuun isaanii darbeera. Namoonni balaa kanaan miidhamanis hojjettoota guyyaa dhiiraa 2 fi dubartoota 2 ta'u waajjira kominikeeshinii magaalaa Sabbataarraa obbo Mangistuu Zagayyee himuun balaan kun maaliif akka uumames qorannoon ni gaggeeffama jechuun BBCtti himaniiru. Namni tokko dura kan miidhamee gara mana yaalaa geeffamee inni lubbuu saba battalumatti darbee san booda barbaacha sa'a muraasatiin booda reeffi nama 2 argame dubartoota 2 gara sa'aatii 3 wayitti immoo halkan keessaa jechuudha reeffi nama tokko kan dhiiraa argame jechuudha. Kanaaf dhiirri 2 dubartiin 2 balaa qaqqabe kanaan lubbuu isaanii darbuun danda'amee jira. Sababa balaa kanaatiif immoo poolisiin waan qoratee deemee bu'aa kan beeksisu ta'a. Akka seerattis kun dhimma salphaa waan hin taaneef waan jallisamu moti. Itti gaafatamaan waajjira konistirakshinii magaalaa Sabbataa obbo Qananiisaa Badhaasaa gamoon jige kun eeyyama ijaarsa darbiif abbaa taayitaa konistirakshinii irraa kennameefiitiin ol ijaaramaa kan ture ta'uu BBCtti himaniiru. Rakkoo isaa maali? Rakkoo qaama kamiiti kan jedhu rakkoo ogummaati moo rakkoo diizaayiniiti moo qulqullina wal qabatamu kan jedhamu koreen hundeeffamee qorannoon gaggeeffamaa jira. Gamoon abbaa darbii tokkooti G+1dha kan abbaa taayitaa konistirakshinii irraa kenname. Haa ta'u abbaan ijaarsa kana gaggeessu darbee jedhanii inni ijaaraa ture. Sana bira darbee namtichi wantoota akkasii rakkoo akkasii keessa galee balaan kun akka mudate kan ta'e akka abbaa taayitaa konistirakshinii pilaaniin diizaayiniin kan mirkanaa'e G+1dha jechuudha. Gaazexeessaa fi barreessaa gameessi Tasfaayee Gabra'aab umurii ganna 53tti jimaata darbee Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti du'aan boqotaniiru. Maatii Eertiraarraa magaalaa Bishooftuutti kan dhalate obbo Tasfaayeen magaalattii fi uummata isheef jaalala addaa qabaa ture jechuun obboleessi isaa Nagaasii Gabra'aab BBCtti himeera. አንዳንድ ጽሁፎች ከሱ ጋር ማይስማሙ namoonni barreeffama isaatti namanne tokko ta'ee jedhee hammeenyaa fi itti yaadee walitti buusuudhaaf akka inni hojjete godhanii dhiyeessan dhagaa. Yeroo baay'ee miira akkamiitiin akka barreessu nan ilaala. Itti dhiyeenyaan isa waliin jiraadheera. Seenaa tokko qoratee ilaalee yoo gaarii ta'e yaadee barreessurra duubatti hin deebi'u. Ani addatti wanta tokko irratti xiyyeeffatee kan jibbu fakkaatiin itti dhaga'ama. Sababiin isaa immoo hunda waliin hiriyaadha. Ijoollee Bishooftuuti. Anis achumadha. Qeetti dhalanne sanaaf jaalala addaa qabna. Anis nan deema. Bakka sanaaf hidhata addaan qaba. Innis akkasuma bakka san ni jaalata. Ani miira jibbaa adda ta'e isa keessatti erga hin beeku. Yeroo baay'ees kan dabarsu namoota gurguddoo ta'an caalaa namoota taphatanii fi bohaartii fi aartii jaallatan waliin. Walumaa galatti namatti amane nama barreessudha. Kanarraa kan hafe nama hojii ammeenyaa itti yaadee ta'ee jedhee karoorsee hojjetu akka hin taanetti hin beeka. Kan inni yaadaa jiru guyyaa tokko gara Bishooftuutti deebi'uudha. Waliin taanee bakka itti dhalannee fi namootaaf jaalala addaa qabnu ni kaasna turre. Nuti waa'ee du'a isaa hin dubbanne. Eessatti akka awwaalamuus hin kaasne. Gaaffii Bishooftuutti yaa awwaalamu jedhus akka gaaffittis irrattis hin mari'anne. Bishooftuu arguudhaaf baay'ee keessa isaatti barbaada ture. Kana yeroon dubbadhu baay'een gadda. Yeroo xiyyaaraan dhufnu xiyyaarri karaa Bishooftuu yeroo dabartu halkan waan tureef hin argine ture. Kanaaf yeroo deebinu ni argina jedhaa ture. Hojii ogbarruu isaan kan beekamu Tasfaayeen uummata Oromoo hedduu biratti jaallatamaa ta'uu isaarraa kan ka'e maqaa moggaasaa Gadaa jedhus kennameefii ture. Uummata Oromoo biratti maaliif akka addatti jaallatame kan jedhu irratti gulaalaan duraanii The Ethiopian Herald obbo Dajanee Tasammaa ilaalcha isaanii waa'ee lakkoo Biraanuu Gammachuutti akkanaan himaniiru. Gadaan wanti inni godhe dhugaadhuma Oromoon beeku dhugaadhuma barreeffamaan hin teenye barreeffama keessumaa beekumsa uummeetiin taatota itti naqee dhugaadhuma jiru sana barreesse. Kun immoo keessumaa irra caalaan waa'ee aannoleeti. Kanaaf kanuma ol kaasee mul'ise Gadaan malee waan haarawaa ta'ee miti. Warri har'ayyuu aannoleen hin raawwatamne harma muraa fi harka muraan hin turre jedhanii waakkatan jiru. Kuni waan waakkatan illee hin qabu dhugaadha. New York Times dabalatee gaazexoonni biyya alaallee barreessaniiru. Baay'inni mootummaadhaan ramadamee fi ergama fudhatee barreesse jedhu kun hagam dhugaadha wanta kan akkamitti ilaaltu? Ennaa kuni barreeffamu jarrumti warrumti mootummaa isaan jedhan warri TPLF iyyuu akka gammadoo hin taane akka itti isumayyuu hin ari'anii isumayyuu hin adamsanii jarri kunatu bajata ramadanii fi dhuguma barreessisiisanii waan achi keessaayyuu hin ari'amu barreessaa akka Gadaa kana
nama waan qalbiisaa waan sammuunsaa ajajuun hojjetu kana maallaqaan bittee barreessisiif. Hojii gadaa Gabraab kana maaltu adda taasisa jettu? Kan gadaa kan adda godhu gadaan nama maqaa Oromoo qabu nama akka Oromootti yaadu sadarkaa guddaa taatoo guddaa karakterii guddaa taasisee dhiyeessuu isaa. Amma immoo oduulee gaggaababoon simbiraan ga'a. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa gosi xiyyaaraa Boeing 737 Max gurraandhala dhufurraa gara balaliitti akka deebi'u beeksise. Waggaa 2 dura naannoo magaalaa Bishoftuutti xiyyaarri Boeing 737 Max balalii ET302 yeroo kufetti namoonni 157 erga du'anii booda gosti xiyyaaraa kun Itoophiyaa dabalatee biyyoota hedduutti balalii irraa dhorkamee ture. Pireezidaantiin Somaaliyaa Mohaammed Abdullaahi ministeera muummee biyyattii Mohaammed Hussein Rooblee aangoorraa dhorkuu isaanii beeksisani. Sababni dhorkii kanaas haala malee aangootti fayyadamuu fi lafa mootummaa seeraan ala qabachuudha jechuun ibsamus waajjirri Mohaammed Hussein Rooblee garuu murtii pireezidaantichaa mormuun ministeerri muummee hojii itti fufuu jedheera. Itoophiyaa keessatti qorannoo koronaa vaayirasii torban darbe keessa taasifameen namoonni 22,321 irratti vaayirasichi argamuusaa gabaasni guyyuu ministeerri fayyaa baasu ni agarsiisa. Kunis hanga har'aatti lakkoofsa namoota vaayirasichaan qabamuun torban tokko keessatti galmaa'e isa olaanaa yoo ta'u, kuni haalli dhukkubichaa ittiin babal'ataa jiru sadarkaa yaaddeessaa irra ga'uu kan mul'isu ta'uu ministeerri fayyaa ibseera. Jimaata darbee obbolaan sadii dabalatee miseensonni maatii pireezidaantii duraanii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lamaayyoo Tumsaa 7 qe'eetti ajjeefamuu jiraattonni BBC'tti himaniiru. Ajjechaan godina Jimmaa aanaa Noonnoo Beenjaa ganda Koonchii jedhamutti raawwateen walumaa gala namoonni 8 ajjeefamuu maatiin pireezidaantii Oromiyaa duraanii fi aanga'aan aanichaa himaniiru. Namoota ajjeefaman 8 keessaa 7 firoottan obbo Lamaayyoo yoo ta'an tokko immoo ollaa isaadha. Obbolaan obbo Lamaayyoo Atoomsaa ajjeefaman 3 keessaa tokko obbo Xiintii Atoomsaa manguddoo ganna 70ti. Ilma obbo Xiintii kan ta'an obbo Daaneen abbaa fi firoonni isaa irratti xiyyeeffamee ajjeefamuu isaaniif sababni jira jechuun akkanaan BBC'tti himaniiru. Jarreen kun daangaa irra jiru. Tajaajilaa ta'ee ofirratti eegaa ture namni sodaachaa ture. Taateen kun kajarraa yaadamaas ture ta'ee immoo akkasittis irraawwata jenneen qaama kan mootummaa wajjiniin ergaa walitti dhukaasanii jara keessaa qaamni muraasni miidhame booda guyyaa tokko booda yoo baafannaa waan fakkaatu wal qabata dabalata immoo qaamni ganda sana bulchuus lammiidhuma tokko dabalata immoo hanqinni ture jira kaallatti kan mootummaa biraati wanti kun akka inni dhiibbaamu beekamaadha sadarkaa biyyaattis wanti kun waan beekamaa waan tureef gaafa qaama kana walitti bu'an uummata kanaaf eegichi godhamuu qabu tun godhamiin bilishaallee dabalatee qaamni meeshaa hidhatu kiyaa fuudhamee sadarkaa gandaarra jira wasiilaan keenya lammiiwwan keenya dhumaan kun jiran immoo daangaadhaa bakka kanaan wal qabatee wantoota akkasii jira. Haaloo baannaa kanan jedhe sunis guyyaa dura qaamni kan mootummaa kun naqee qaama kan jaraa keessaa nama 2 hojjechiise. Maatiin keenya tarii kan hangafa wasiila keenya warra du'an keessaati tokkotu milishaadha. Kanarraa kan hafe hojii nageenyaatiin waliin qabatu nuyin keenya. Manni gubatee lubbuun ba'ee keenyuma calqabbii dhumtiisaa keenya irratti calqamee waan calqabameef qindaa'eetuma waan raawwatamedha jechaadha. Ilma obbo Adabaa Atoomsaa kan ta'e Addisuu Adabaa ammoo sodaa nageenyaa keessa ta'anii maatii awwaalanii akka deebi'an himuun ammallee sodaan nageenyaa jiraachuu dubbata. Uummatuma naannoo sanaatti bahee reenfatu kan awwaalee nutiyyuu bakka bifa sodaatiin jechuudha uummanni illee ammallee nutti dhufanii nutti kan jedhuun sodaataniiru. Nama 3 boolla tokko walitti kan awwaalaman jechuudha. Qaamni seeraa tures namni siyaasaa achi tures hin jiru halkan deemneetu awwaallee deebinee dhufes. Maatiinis faceera mannis gubateera waan ta'eef xixiqqoo gara durumayyuu gara magaalaa irra turre ammas garuma magaalaatti deebinee. Bulchaan aanaa Noonnoo Beenjaa obbo Kumarraa Diggaa ajjechaan kun maatii pireezidaantichaa irratti xiyyeeffatamuun kan raawwatame malee waan akkanumaan uumame miti jechuun qaamni kana raawwates humna abaa'oo shaneedha jechuun BBC'tti himaniiru. Humna diinaa aanaa keenya keessa ganda Koonchiitti argamuudhaan lubbuu nama 8 dhangalaafate. 8 kun 3 obbolaa pireezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii kan obbo Lamaayyoo Tumsaati warri isaanis maatii wasiilan eessummaan isaati. Gosti isaa garri irraa qarqootamuuf ergaman damshee raawwatte malee dingata yookiin akka carraa wayii miti waan ta'eef
barbaadee mandara keessatti maatiin hojii walitti dhiyaatan firri isaa qofti obbolaan isaa qofti xiyyeeffannoo ta'ee jedhameetu karaa sanaan galameetu marra kuttamu heddeeffame uummata miskiina maasii qonnaan bulaa tuunni maasii isaa makaraa katu iddoo tokkotti gashemmiiti hidhattoota jechuun minyoo abaaboo shaniidha. Wallagga bahaa keessa hidhatee kan socho'aa jiru abaaboo shanii irratti humni yaa'u. Himannaa kana irratti gama hidhattootaan wanti jedhame hin jiru. BBC'n himannaa irratti dhiyaateef deebii akka kennan gaafatus deebii hin arganne. Seenaa sanyii gurraachaa keessatti Arkibishooppii hangafaa warra Anjelikaan kan ta'anii fi badhaafamaan Noobeelii nagaa Desmond Tutu kaleessa umurii waggaa 90tti du'aan boqotaniiru. Hirphaa Gammachuu dabalata gabaasa qaba. Desmond Tutuun gaggeessaa amantaa caala nama siyaasaa akka ta'etti maqaan isaanii dhahamama. Isaan garuu an akkuma kitaabni qulqulluu jedhuttan hojjedhaa jechuun himannaa irratti dhiyaate kan waakkatan. Ajjechaa jumlaa Sharpeville jedhamu kan poolisoonni namoota gurraacha 69 bakka tokkotti fixaniin ji'oota muraasaan booda bara 1960 Desmond luba ta'uudhaan muudame. Bara 1975 immoo nama gurraacha yeroo jalqabaatiif diinii Anglikaan Johannesburg erga ta'een booda dhimmee sirna apartheid irratti qabsaa'uu eegale. Sirni biyya kanaa sirna fokkuudha. Sirni biyya kanaa cubbuu fi hamaadha. Waggaa itti aanu Desmond Tutuun daftee tarkaanfii fudhachuu baattee jennaan mormiin dhoowuu malaa jechuudhaan ministeera muummee Johan Volster akeekkachiise. Akkuma inni akeekkachiise torbanoota muraasaan booda magaalaa guddoo Afrikaa kibbaa Soweetoo keessattis abiddi qabateen. Desmond Tutuun osoo addaan hin kutin dhaabbataadhaan ilaalcha sanyummaa mootummaan hordofu seeraaf fedha waaqayyoo kan cabse akka ta'e ifatti itti himaa ture. Nuti bilisa bahuudhaaf eeggachaa jirra. Hundi keenya kana eegganna. Desmond Tutuun hokkora hunda ni jibba waan ta'eef poolisoota mormii ukkaamsanii fi gurraachota mormii bahanii namoota ni basaasaa jedhanii shakkan ajjeesan ni balaaleffatama. Bara 1984 badhaasa Noobeelii nagaa mo'achuudhaan mootota biyyoota alaa birattis gurra horate. Qabsoon bara dheeraa Desmond Tutu firii godhachuu kan jalqabe pirezidantiin Afrikaa kibbaa riiformii gaggeessuun beekamu De Klerk erga aangoo qabataniin booda ture. Pirezidantiin gurraachi jalqabaa yeroo filatamutti gammachuun Desmond Tutu daangaa hin qabu ture. Akkan ta'uu wallaale iyyuu na feesisa jaalala kiyya ibsachuun barbaada. Nan utaala nan shubbisa guyyaa isin akka dhufuuf ifaajaa turtan dhufeera. Seenaa baroota hamaa Afrikaan kibbaa keessa dabarte Desmond Tutuun fakkeenya namoota raafamiin amantiin cimee dhaabbatuutiin qabsoo haqaa milkaa'aa gaggeesseen Desmond Tutuun sadarkaa idil-addunyaattis dinqisiifannaa fi jaalala guddaas argateera. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya goolabuun dura oduu fiilmii tokkoon isinitti himaa. Fiilmiin Spider-Man No Way Home dhiyeenya ba'ee fiilmiiwwan erga weerarri koronaa vaayirasii addunyaa mudatee ba'an keessaa agarsiisa Global Box Office irratti $1 biliyoona buufachuun tokkoffaa ta'eera. Fiilmiin kanaan dura $1 biliyoona caalaa argachuun tokkoffaa ture fiilmii Star Wars The Rise of Skywalker jedhamu yoo ta'u innis bara 2019 keessa gadhiifame. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya har'aa kanumaan goolabneerraa kan isiniif dhiyeessaniif Raafolii Dhugaasaadha. Boor walitti deebinaa. Nagaatti.